Shakkamtoonni uummata duratti uffannaa aadaa fi naamusa uummataan ala uffatanii mul'atan to'ataman. Akkaataa uffannaa aadaa fi naamusa biyyaa waliin kan hin deemne uffachuun shakkamtoonni addabaabaayii fi tamsaasa kallattii televezyiinaan uummata duratti mul'atan to'annoo jala oolaniiru. Shakkamtoonni kunneen badhaasa G-Power TikTok Creative Award jedhamu irratti haala aadaa fi naamusa uummata Itoophiyaa cabseen uffannaa qaama isaanii mul'isu uffatanii addabaabaayii fi tamsaasa kallattii televezyiinaan uummata fuulduratti ba'uu isaanii poolisiin federaalaa ibseera. Poolisiin namoota kanneenii fi shakkamtoota sagantichaa ispoonsarummaan deeggaranii fi qindeessan to'achuun qorachaa jiraachuus beeksiseera. Namoonni to'atamanis Wangeelaawwit Gabra Indiriyaas, Barakat Tsaggaahee, Maqdim Darajjee, Giruum Gazzahaanyii fi Yohaannis Mokonnon kan jedhamanidha. Poolisiin federaalaa akkaataan uffannaa fi aadaan alaa dhufaa aadaa fi duudhaa hawaasaa waliin hin deemne babal'atanii dhaloota irratti dhiibbaa akka hin uumneef shakkamtoota irratti itti gaafatamummaa seeraa mirkaneessuuf qorannoo eegale cimsee akka itti fufus mirkaneesseera. Egaan wanti kun kaayyoon isaa fi maal akka dabarsuu barbaadanis achumaan akka qorataman gamanumaan gaafanna. Keessumatti namoonni yeroo ammaa TikTok irratti beekamtii isaaniif malle argachuuf karaa duudhaa hawaasaa cabsee fi aadaa hawaasaa cabseen bifa garaagaraatiin wantoota hin barbaachisne hojjechuudhaan beekamtiif jedhanii maqaa biyya kanaa balleessaa jiru waan ta'eef gamanumaan illee qaamni dhimmisaa ilaaluu akka jara kanarratti qorannoo geggeessuu gabaasna. Egaa hordoftoota keenya dubbiin kun namoota bira akka ga'uuf subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Wanti kun immoo wanta barbaachisaa fi wanta gaarii cimee itti fufuu qabudha. Kanan ta'u taanaan dhaloonni gara hin taanetti deemee waan hin taane hojjechuu danda'a waan ta'eef dhaloonni akka irraa baratuuf ammayyuu wanti kun cimee itti fufuu qabaa jenna. Egaa hordoftoota keenya yeroo gaarii qabaadhaa. Yeroo dansaa qabaadhaa isiniin jenna.